kan argamnu galma malkaa madda Hawaas magaalaa Gincii aanaa Gandiitti argamna. Kan asitti argamneefis immoo gaaffiif deebii qorannoo galmaa wajjin taasisuudhaa fi bu'uura gaaffiif deebii keenyattis immoo waan lafa ijaarsa galmaaf galmi kun argatee yeroo ammaa galma ijaarratee tajaajila amantii waaqeffannaa galma mataa isaatti gaggeessaa jiruu fi galma kana keessatti immoo gaggeessaa galmaa Tole, maqaan kiyya Hundee Warquu Caalaan jedhama. Miseensa galma madda malkaa Hawaasi. Galma kana keessatti immoo gaheen hojii kiyyaa barreessaa kutaa barnoota kiyya. Hayyee tole, egaa wal barree booda galmi kun galma malkaa madda Hawaasi akkamitti ture yookaan seenaan galmi kun keessa taree bara hundeeffama isaa haa ta'u akkaataa hundeeffama isaa haga ta'e irraa nu himtanii jechuudha. Galmi dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa kana keessaa galmi madda malkaa Hawaasa tokko akkaataan hundeeffama isaa kan hundeeffame eebila 18 bara 2011 kan inni hundeeffame magaalaa kana keessatti. Akkaataa inni itti hundeeffame immoo silaa nama muraasan hundeeffame jabina dhalootarraa ka'ee dhaloonni kun jajjabaachuun sagantaa dhalootaa isaanii kanatti jabaachuuf laayinsensii dhaabbatarraa fudhatanii adeemsa saniin torbee lama osoo hin guutin silaa torbee lama keessatti sagantaa eegalatanii sagantaa dhalootaa odoo gaggeessanuu ayyaanni yaadannoodhaa akka wiirtuu shawaa lixaatti silaa galma kanatti kabajamee jechuudha. Galma madda malkaa Hawaasaa keessatti kabajamee ayyaanni sunillee silaa milkii ayyaana saniitiin silaa dhaloonni achi keessatti walgahee sanirraa kan hafe namoota hedduullee hirmaachisanii namoota dhaabbata kanallee haa ta'u sagantaa kanallee faallaa ta'e as keessatti silaa hirmaatanii sagantaa kana laalanii warri sunillee galanii sanirraa kaasee adeemsa jiruun lafallee akkaataa ittiin argatan adeemsa jiru warrumti kun silaa jabaatanii deemsa jiru deemanii sanuma keessa silaa ji'a agayyaa keessa lafa silaa bakka kana argatan jechuudha. Lafa mana amantii bakka kanarratti ijaaramee jiru kanarratti duraan mana kiraa jiru san keessuma sagantaa oduma gaggeeffataa turre lafa kana argamee lafa kana erga argamee lafti kun agayya keessa fuudhamee agayya keessa erga fuudhame silaa naannoo kaaree 800 nu kennanii sun silaa adeemsuma jiruun irra deddeebiin namoonni silaa warri waan kana gaafachuuf bakka san dhaqan irra deddeebiin bakka sanitti deddeebi'anii haarsa godhanii kenname akka silaa galmi kun gad dhaabbatee mana kiraa san keessaa bahamee galmi sagantaa as keessatti gaggeeffamuuf jecha aarsaa ta'een maallaqa hawaasa naannoo irraallee haa ta'u warra sagantaa kana jaalatu irraallee haa ta'u walitti qabamee diinagdeen walitti qabame saniin silaa naannoo sadaasaa keessa galmi asirratti ijaarame jechuudha. Naannoo muddee keessa galmatti gallee jechuudha. Galma kanatti ayyaana yaadannoodhaa gaggeeffame ayyaanni yaadannoodhaa galmoota ollaallee waamamee erga galmi ijaaramee xumuramee galma kana keessatti muddee erga gallee bifa sanii kaasitoo sagantaa silaa qixa sirrii ta'een qixa silaa dhaabbanni dhaloota kanarraa waa heegu akkasumallee nurraallee waan heegu bara 2013 illee adeemsa kanaan itti jiraa jechuudha. Akkuma amma irra jiru saniin bifa kanaan itti jiraa seenaan silaa galmi madda malkaa Hawaasa qabu silaa jalqabarraa kaasee haga ammaa adeemu kanatti aga kanaa jechuudha. Hayyee tole galatoomii galmi malkaa madda Hawaasa Koonyaa kam keessatti argamaa giddugala kam kan wiirtuullee haga dhaabbataattillee mee bakka kamitti akka argamu kanallee irraa nu himtanii. Hayyee galmi madda malkaa Hawaasa kan inni argamu caasaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa keessaa caasaalee giddu galoota shanan san keessaa giddugaleessaa jalatti argama. Giddugala giddugaleessaa kana keessa ammoo wiirtuu shawaa lixaa aanaa dandii magaalaa Gincii keessatti argama. Koonyaa inni keessatti argamu immoo koonyaa Hamboo keessatti argama jechuudha. Hayyee tole fayyaada hayi galmi
madda malkaa hawaasummaa egaa silaa lafa argatee bakka kanatti ijaarsa godhatee xiqqoo bubbulee jira. Saniif mee walitti dhufeenyi inni hawaasa wajjin qabu maal fakkaata? Hawaasa magaalaa kana jiru wajjin hawaasummaa inni qabu mee maal fakkaata? Hayyee hawaasummaa silaa galmi madda malkaa hawaasa yookiin miseensonni galma madda malkaa hawaasa isaanii keessatti qaban amaluma silaa waaqeffattoonni qaban san amala waaqeffattoonni qaban immoo silaa amala Oromoota kaleessatti amala Oromoonni kaleessatti jiraachaa turanii ijaarumsi isaaniillee ijaarumsa warra darbanii san yookiin Oromoota kaleessaa sanii dhaloonni kunillee hawaasa isaanii wajjiniin hariiroo isaan qaban hariiroo bareedaa yeroo silaa bakka kanatti galan yeroo bakka kanatti silaa gallu hawaasni naannoo kanaallee silaa akka bakka kanatti galuu keenyaaf gammachuu hedduutu itti dhagahame jechuudha. Gammachuu hedduutu itti dhagahame sanirraa kan hafe jaalalli keessattuu hawaasummaadhaan walitti dhufeenya hawaasummaadhaan sirriitti hariiroo jabaa ta'ee silaa hawaasni bakka kanatti ittiin wal jaalannu inni guddaan silaa lafti kun bakka kanatti yommuu kennamuudhaaf ture sanitti sababa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaadhaa galma bakka kanatti kennuudhaa ka'e bakka kanatti kennuudhaa ka'e irraa ka'ee hawaasa naannoo kana jiranillee kaasuuf waan jedhaniif bulchiinsi silaa magaalaadhaa dhaloonni bakka kana ammoo nuti hawaasa keenya ijaarra malee hawaasa keenya hin diignu jechuudhaan hawaasa keenyaaf dhaabbanna malee hawaasa keenya diiguuf otoo hin ta'in nuti hawaasa keenya ijaaruuf malee bakka kanaan nurraa diigamuu qabu dhaloonni kun waan jedhaniif jecha sanirraallee warri sun gammachuudhaan isin warra nagaara isin warra silaa dhalootuma keessan ijaartan jedhanii silaa gammachuusaniin jaalalaan hawaasummaa wajjin uume silaa hariiroo kaleessuma silaa jalqaba bakka kanarratti gaafa dhufne waliin qabnu saniin har'alleen sanumaa jechuudha. Jaalalumatti gidduu keenya jira hawaasa wajjin hirmaannaa garaagaraa walitti dhufuun illee silaa hawaasa wajjin yeroo waa hedduu haasa'amnu jira. Haasa san keessatti illee silaa waaqeffattoonni hojii isaanii kanarratti jaboodha warra jaboodha isinii warra dhaloota keessaniif abdiidha warra jedhanii jajjabeeffamanii waan ta'eef hariiroon hawaasummaa wajjin silaa jaalalumaa fi kabaja Oromoonni kaleessa waliin qaban sanii fi har'allee bakka kana keessatti jaalallii fi kabajni Oromoon kaleessa walii qabu sun as keessa jiranii jedhanii silaa hawaasni naannolee bifa saniin beeka nulleen akkasitti hariiroo hawaasummaa wajjin uumne ta'u jaalalaa fi kabaja walii qabu saniin bifa saniin jirraa jechuudha. Warri silaa galma kana yookiin mataa dhalootaa kan nutti ijaaran fayyaa aadaa ani isaanillee nuufaa bulan jechaanii silaa dhaloonni as keessaa immoo ani isaan irraa eegamu. Sagantaan kun sagantaa dhaloota isaanii ta'uu beeke. Sagantaan kun sagantaa Oromoota ijaartu Oromoota mana isaa irraa diigame yookiin mataan isaa irraa diigame san itti deebistee ijaartu ta'uu bare ofitti amanamummaan kaayyootti amanuudhaan sagantaa kana bira dhaabbatee har'allee akkuma itti jirutti irra darbee jajjabinaan dhaloota isaallee jajjabeessee hawaasallee jajjabeessee sagantaa dhalootaa barsiisee warra gadaatii fi silaa jaarraan kaasee har'allee gadaatti jiraatu san ayyaantummaan dhalootaa nu haa taasisuusin jedhaanii. Hayyee hojii gaggeessaa konyaa amantii waaqeffannaa Ambooti akka miseensatti immoo miseensa galma malkaa madda hawaasii mee akka galma kanaatitti galma kana keessaa filatamtee sadarkaa konyaatti gaggeessaa taatee jirtu hojiileen galma kana keessatti akka galmaa kanaatti hojjetamaa turee fi ati immoo qooda galma kana keessatti baatu irraa kaanu maal hojjetaa turte? Tole ani galma madda malkaa hawaas keessatti hojii gaggeessaa galma madda malkaa hawaas ta'een hojjechaa ture. Yeroo hojii gaggeessaa galma madda malkaa hawaas ta'ee hojjechaa turetti yoo galmi kun dhaabbatu akkaataa galmi kun dhaabbatu dhaloonni muraasni walitti dhufuudhaani kaayyoo dhaloonni koo walitti dhufeef dhaloonni waan isaa koo baree wal barsiiseef maali jedhee irraa ka'uudhaani. Baay'ee gaariidha. Mee ati yeroo jalqabaa amantii maal keessa? Durani amantii ortodoksii keessan ture. Warra galma kana bu'uureessi keessaa ati nama tokko mee namoota lamaa sadan tokko warra galma kana wajjin bu'uureessitan maqaa irraa muudhuu dandeessan? Namoonni galma kana keessatti wajjin namni tokko baayisaa baanee ture yeroo sana hojii gaggeessaa kutaa barnoota galma madda malkaa hawaas ture. Ittaanaa hojii gaggeessaa galma sanillee kan ture Oromummaaf gaaddisaa jedhama. San biraan immoo ammaa kanallee hojii gaggeessaa
kutaa barnootaa keessa barreessaa kutaa barnootaa ta'ee kan ammaa kana tajaajilaa jiru hundee warquu wajjin turre akkasuma hojii gaggeessaa galma kanaa hammaan kanarra kan irra jiru lalisaa caalaa wajjin namoota kana wajjin waliin ta'uudhaan hawaasni biraalleen baatiruu miidhagsaa kan jedhamullee haala waan ittiin tajaajilaa ture sanfaana turre namoota kana wajjin galma kana. Baay'ee gaariidha. Mee ati amantii waaqeffannaa kan dura ortodoksii keessa turte ortodoksii keessa maal baate? Tole aniin kun ortodoksii keessaa kan hin bahee fi silaa hookaa Oromoodhaa akka Oromoo saniif waan Oromoo saniitti jiraachuudhaa fi aniin kun yoon akka Oromoo sanii fi gatii jaalala warra kootiif qabuu fi warra koo yoo yaadattee fi warra koo yoo beeke maaliin irraa argaddaaf milkaa'inaa fi qalinii warra koo ganama Oromoon ganamatti dhiyaachaa sun ture san argachuudhaa fi aniin kun illee gara Oromoo hoo fuula naanneffadhe yoon of ta'ee akka of ta'uu san keessatti jiraadhe milkaa'ina kan jedhuni gara wanti waaqeffannaa kanatti deebi'e. Baay'ee gaariidha. Waaqeffannaan amantii abbaa ofii yookaan abbaa keetii abbaa keenyaa amantii Oromoo ta'uusaa eessaa dhageesse yeroo jalqabaatti? Tole ani amantii waaqeffannaa amantii Oromoo ta'uusaa ani akkatuma nama galma dhaabbata Oromoo amantii waaqeffannaa keessa turee fi akkasuma haala miidiyaa kanarraa namoota tokko wal dubbisnee gatiin gara ofii fuula naanneffachuu fi amantii waaqeffannaa amantii uummata Oromoo kana amantii ta'uusaa waan naa himee fi anillee nan laala jedheen gara amantii sanaa gaafan deemu san ta'uu ergan argadhe dhugaan kanuma jedheen gara amantii waaqeffannaa sanatti. Baay'ee gaariidha. Amantii waaqeffannaa waggaa jettu mee akkamitti ibsitan? Akka ilaalcha uummata Oromootti akka badii amantii waaqeffannaa keessatti garattee bartaa jirtutti gaggeessaa jirtutti waaqeffannaan maali? Waaqeffannaa hoo jennu amantii uummata Oromoo kanaaf amantii gurraacha Afrikaa kun ittiin wal jiraachisaa turudha. Amantii waaqeffannaa hoo jennu walumaa galatti jiruuf jireenya uummanni kun yookaan uummanni Oromoo kun ittiin gaggeeffatu amantii waaqeffannaatii jechuudha. Sanii fi amantii waaqeffannaa kun hawaasaarra aadaa isaa wallaalee safuu isaa wallaalee akka sarara godhe waan barsiisuu fi amantii waaqeffannaa kun jiruuf jireenya hawaasa uummata Oromoo kanaa fi hawaasa akkasumallee hawaasa kamiyyuu dabalatee waan hawaasa wajjin jireenya hawaasa tokkoo gaggeessee karaa sana hawaasa wajjin jiraachuudhaa fi namni tokko amantii waaqeffannaa hoo jiraate jaalala warri ganamaa Oromoon qabu kan safuu warri Oromoo qabu san wajjin hawaasa halaa kana wajjin illee hidhatee akkaataa kana jiraataa waaqeffannaa jedhuufaa jiruuf jireenya hawaasa tokko ittiin gaggeeffatu fi uummanni Oromoo kun jireenyaa jechuudha. Uummanni Oromoo yoo amantii waaqeffannaa kanatti deebi'ee amantii waaqeffannaa kana gaggeessee amantii waaqeffannaa kun duraasiin beekaa amantii uummata Oromoo kana amantii uummanni Oromoo kun gara jiruuf jireenya isaa ittiin gaggeeffachaa ture jenne yoo namni immoo akka hawaasa isaatii fi akka jaalala hawaasa isaa qabu safeeffannaa warri isaa qabu san irraa hoogore nama alaatiin illee jibbamaa ta'eetu ilaalchi namni ittiin qabuu fi jaalalli nama tokko qabuu fi ilaalchi hawaasa isaatiif qabu gadi bu'aadha jechuudha. Gadi bu'aadha hawaasaaf jaalalli inni hawaasaaf qabu obsinni hawaasa kanaaf qabu gadi bu'aa waan ta'eef yoo immoo deebi'ee amantii kana qabatee amantii kanaan deeme jaalala amantii kanaaf qabatee qixa sirriidhaan deeme hawaasa wajjin illee jaalatamaa ta'eetu jaalala abbaa fasaadii haadha isaarraa argateetu milkaa'inaa fi qananii ganamatti jiraatu warri Oromoo kun itti jiraachaa turan jiraata. Baay'ee gaariidha. Namni amantii tokkotti yeroo galu fakkeenyaaf jannata yookaan immoo jireenya bara baraa haaluudhaa fi rakkoo lafa tanarraa lafti tun kontiraataa iddoon jireenya bara baraa jiraachuudhaafin amantii fudhu jedha. Ati gara waaqeffannaa waggaa deemtu maalan argadhe jetteeti kana orma lubbuu xiyyaaf jedheeti amantiin adda addaan lubbuu teessisanii jireenya bara baraa jiraachuudhaaf gara amantii kanaa koottaa jedhu. Ati immoo amantii kiristaanaa ortodoksii jalaa baatee gara dhuftee gara waaqeffannaa kanatti waggaa dhuftu maalan argadhe jetteeti. Bu'aan waaqeffannaan naaf kennitu maal jetteeti gargaaran. Tole bu'aan amantii waaqeffannaa kun naa kennitu jedhee ani deebi'ee fi silaa akkuma jettani namni tokko amantii biraa keessa illee hoo jiru jireenya bara baraa yookaan immoo gara wayii jiraatte jannata galtalamee waan uumamaa turee fi ani immoo gara amantii waaqeffannaatti kan deebi'u namni tokko
yoo asirratti jannata waan jedhamu san osoo illee hin taane asirratti bakki inni qananii fi bakki inni jaalatamee bakka gaarii jiraatu yoo asitti jaalala hawaasa isaa wajjin qabaate yoo safuu hawaasa isaa wajjin qabaate yoo duudhaa warri isaa ganamaa qabu san beekee ittiin jiraate qananii fi jaalala waliin qabaatee akkaataa saniin lafa kanarra jiraata. Yoo namni tokko immoo jireenya bara baraan jiraata jedhee abbaa fi haadha isaa dhiisee gara biraallee himatee san biraan abbaa isaarraa fi haadha isaarraa yoo abaarsa godhe jaalalli fi qananii lafa kanarra jiraatu haga xiqqaa waan ta'eef aniin kunis gargara mucaa waaqeffannaatti kan ta'ee fi jannata gaara sanatti argataa osoo hin taane asitti hawaasummaa kiyyaaf jaalala qabaatee uummata kanaaf jaalala qabaatee abbaa fi haadha kiyyarraa jaalala qabaatee waan abbaa fi haadha kiyyarraa hin garsana guutee fi jireenya qananii fi hawaasa kanarratti jaalatamaa ta'e jiraachuufani akka kanaan gara kanatti deebi'ee heddeesin illee waan sana argatee hawaasa faana jaalatamaa ta'e. Baay'ee gaariidha. Ati yeroo ammaa kanatti immoo gaggeessaa qonnaa amantii waaqeffannaa Amboo taatetti gaggeessaa hojjetaa jirta akka amantii waaqeffannaatti. Mee qonnaa amantii waaqeffannaa waggaa jennu maal jechuudha? Akkasumas immoo qonnaan tokko hundaaf galmoota meeqa of jalaa qaba? Qonnaa kana jalatti mee galmoota kam kamtu argama? Kana gaaffii lamaan sadan kana wal dura duubaan akkana gosa. Tole qonnaan kunuunsa qonnaan Ambooti akka caasaa dhaabbata roota wanti waaqeffannaatti caasaan dhaabbata roota wanti waaqeffannaa akka hojii isaa ta'uu fi akka dhaloota isaa bira ga'ee waan dhaloonni barnoota warra isaa san barachuu waan isa barbaachisuu fi caasaa saniin bira ga'ee fideenyaan galmoota bira ga'ee kan waan sana dhalootaaf barnoota kennu qonnaa dhaabna ta'eef caasaan dhaabbata roota wanti waaqeffannaa isaa giddugaleessaa jalatti argama. Giddugaleessaa laammoo wiirtuu shawaa lixaa jalatti argama. Wiirtuu shawaa lixaa keessaa immoo qonnaan Amboo galmoota torbaanii qonnaa mataa isaa hundeeffatee ba'ee qonnaan immoo kan hundeeffamuu danda'u qonnaan tokko sadarkaa haanaatti kan hundeeffamu immoo galmoota 5 fi 5 ol qabaatee qonnaa ta'ee hundeeffama. Saniif immoo ammatti immoo galmoonni qonnaa Amboo jala jiranii galmoota 7 galmi madda malkaa hawaasi kun immoo qonnaa Amboo keessaa isa tokko aanaa Dandii keessatti argama. Qonnaan Amboo kun aanaa Amboo keessa ta'ellee hojii jiraate aanaa Amboo keessa galmoonni jiran galmoota 3 asilleen aanaa Fataa keessaa kan argamu galmoota 3 qonnaan kun aanaan kun 3 bakka tokkotti walitti dhufaadha. Qonnaa Amboo jedhanii hundeeffamanii jiru. Sababni waan san ta'eef immoo itti dhiyeenyi aanoliin kun wal bira jiran waan ta'eef saniif qonnaa ta'e galmoonni kun akkaataa kanaan hundeeffame. Baay'ee gaariidha. Walumaa galatti gaaffii keenya irraa kan waliin taasifnee fi galmi malkaa madda hawaasi waan lafa argatee galma jarratee hojii amantii waaqeffannaa yeroo ammaa bifa wadhaan gaggeessaa jiru bu'uura godhachuudhaani hordoftoonni amantii waaqeffannaa golee Oromiyaan ala jiranis galma kana yaadan beekan har'a immoo dubbii keenya kanarraa waan baay'ee akka hubatanii fi mee galmi kun lafa otoo argatuu dura mana kiraa keessatti hojii amantii waaqeffannaa kan eegale magaalota tokko keessatti lafa argachuu dhiisii mana kiraa amantii waaqeffannaa iyyuu kireeffatanii nuti waaqeffattoota jedhanii amantii waaqeffannaatti gaggeessuun baay'ee rakkisaa ture. Mudannoon magaalaa kana keessatti bu'uura irraa ka'ee gammaatti jiru maal fakkaata gabaabinaan? Mudannoon mana kiraa san keessatti nu wannee hawaasa illee mana kiraa fudhannee mana kiraa waan amantii kanaa fi waan dhaabbanni kun barsiisnu hojjennu namni qixa sirriidhaan galma kana dhaabudhaaf kiraa manaa sana illee nu kennaan turre saniin immoo hobsumaan barbaannee mana kiraa sana erga argannee mana kiraa san keessatti gaanutiin kun hawaasni waan nurraa barbaadu sana hojjechuudhaan hawaasni waan nurraa fedhuu fi jaalala hawaasni nu qabaatu sana irraa kan ta'e nulleen galma kana qixa sirriidhaan mana kiraa san keessatti gaggeeffachaa turre. Mana kiraa san keessaa immoo waan muraasa keessatti qaama seerummaa kanarra nulleen kun gaafa galma kana gadi dhaabnu laayinsensii dhaabbata roota wanti kanarraa kunnitu hojii eegallee isun qabachuudhaan nuyin kun immoo qaama mootummaa kana gaafannee itti dhiyeenyaan lafa nu kennitanii lafa san irratti waan amantii waaqeffannaa kanaaf waan uummanni Oromoo qabu kan irratti barree wal barsiisneedhaan gaaffii gaafannee gaaffii sanallee isaan haalumaan nu wanneedhaniitu lafa arganne jechuudha. Lafa sanatti arganne booda akkaataa saniin cimina hawaasni illee gargaarsa nu gochuudha. Akkasuma miseensi dhaabbata roota wanti waaqeffannaa fi miseensi galma kanaa waliin ta'uudhaan haga qabu sana walitti fiduudhaan waan kana fidee galma dhaabee galma san keessatti immoo erga nuti waggaasaa osoo hin guutiin
galma kana dhaabbannee asitti waan barnoota kana dhaloota barsiisuu eegallee jechuudha. Walumaa galatti haalli sochii amantii waaqeffannaa kun akka konyaa kanaattis haa ta'u akka magaalaa Gincitti yeroo ammaa kana maal fakkaata? Hubannoon hawaasni keenya dura waaqeffannaa dhugaa jedhanii hubatuu fi amma irra jiru akka waliigalaatti maal fakkaata? Tole akka magaalaa kanaatti hubannoon hawaasni kun qabu dura amantii waaqeffannaa akka inni itti ilaalaa turee fi akka inni itti hubachaa ture akka xiqqaasaa foo ta'e erga galmi kun immoo gad dhaabbatee galmi kun miseensonni galma kanaallee gaggeessitoonni galma kanaallee qixa sirriidhaan waan hawaasni qabu san hawaasa walitti dhufeenya hawaasummaa horachuudhaani hawaasummaa faana waan hawaasni barbaadu san guutee fi hawaasa faana jaalalaa fi kabaja hawaasaaf qabu san wajjin jiraachaa ture jechuudha. Jiraachaa jira ammalleen sanirraa ka'uudhaaf hubannaan hawaasni magaalaa kanaa amantii waaqeffannaadhaan qabu baay'ee bareeda. Deddeebiinsa illee namoonni deeggaraa ta'anii akkanuma jaalattoota amantii waaqeffannaa ta'anii magaalaa kana keessatti haala fudhatamaa ta'ee fi haala bareedaa ta'een hawaasni kun amantii waaqeffannaaf gaarii ta'uusaa beekee akka kanaan hawaasa wajjin jaalalaan jiraata jechuudha. Galmi kun akka konyaa Ambootti immoo hawaasni konyaa kana jiran yookaan immoo hawaasni naannoo kana jiranii amantii waaqeffannaa waan gaarii ta'uusaa baranii amantii waaqeffannaa sababeeffannaa uummanni Oromoo qabduu fi duudhaa uummanni Oromoo qabdu deebisuusaa beekanii namoota jaalalaa fi kabaja amantii tokko qabuun akkaataa saniin ammatti jiraachaa jira. Ilaalchi inni dura qabu sanarraa ilaalcha gaarii sanatti jijjiirama akkaataa kanaan hawaasa kana wajjin jiraata jechuudha. Baay'ee gaariidha. Meegama bulchiinsatti as deebisaa bulchiinsi magaalaa tokko fi aanaa tokko yeroo hojii amantii waaqeffannaa kana geggeessaa turame keessatti biyya tana keessa amantiin jiru kiristaanaa fi islaama qofa waaqeffannaan beeknu yeroo jedhanii fa'aa waaqeffattoota dararaa turaffaa jira. Bakka baay'eetti immoo amantiin tuni amantii Oromootii amantii turaan turte isinummaan jajjabaadhaa geggeessaa malee waan sirri amantii tokko tumsuu qabu isin tumsina jedhanii bakka immoo jajjabina kennaa turantu jiru. Akka magaalaa kanaaf konyaa kanaatti ilaalchi gama bulchiinsa sadarkaa magaalaa faanaatiin jiru maal fakkaata? Ilaalcha waaqeffannaaf qabatu. Tole gara qaama mootummaa kanaa kun bulchiinsa magaalaatiin akka konyaa kanaatti ilaalchi isaan qabanii ilaalcha magaalaa akkanaa keessaa on ka'e magaalaan kun baay'inaan lafa fudhannu haala walitti dhufeenyaa fi amantiin kun amantii uummata Oromooti jedhanii amantiin uummata Oromoo kun immoo waan dur jireessaa fi waan uummanni kun ganamatti jiraachaa ture jedhaniitu haala sanaan nu jajjabeessaa turanii nuyin kun illee gaaffii lafaa yoo dhiyeessinuu fi battalumatti haala deddeebinsa muraasaan jechuudha. Deddeebinsa muraasaan nu kennanii jiru. Akkaataa konyaa Amboo kana jalatti immoo ilaalchi amma bulchiinsitoonni gaggeessitoonni magaalaa qabanii ilaalcha gaariirra jiru jechuudha. Ilaalcha gaariirra jiru haala kenniinsa lafaallee konyaa kana jala kan lafa argatee galma irratti dhaabbatee jiru galma madda malkaa hawaasii galma hora Ambooti. Galmoonni kaan illee hammaan kana itti dhiyeenya gaaffii dhiyeessaa jiru jechuudha. Gaaffii isaan dhiyeessan kana keessatti bulchitoonni tokko warreen gaafatanii haaluma bareedarra jiru isiniif kennina waan jedhamu jiru. Garuu kan hammatti immoo hojiitti hin miine sababa waan lafni nu hanqataa waan akkasii gaaffii akkasii nu dhiyeessu malee ilaalchi isaan qaban ilaalchuun bareedaa jechuudha akka konyaa kana. Baay'ee gaariidha. Gaaffii xumuraatiin amantii waaqeffannaa barnoota iddoo sheekoo mammaaksa mataa ishee qabdi haala jireenya uummata Oromoo kana kan jiraachisu galmoonni keenyallee haalan baratee bartaa jira. Darbee qaama nama dhuunfarraas ka'ee qaamonni tokko amantii waaqeffannaa barnoota hin qabu yeroo jedhanii kitaaba hin qabu yeroo jedhanii isin waaqeffannaan amantii miti amantiin garana goraa yeroo jedhanii gama amantiitti dubbatantu jira. Akkasumas immoo yeroo siyaasa gaggeessanii jedhanii waaqeffannaatti waan adda addaa maxxansanii waaqeffannaa dhiibbaa irraan gahantu jira. Namoota akkanaa kanaaf mee maal dhaamtaati? Waan akkanaa kun isin mudatee beekama? Tole waan akkanaa kun illee darbee nu mudata ture. Nuyin kun immoo amantii waaqeffannaa waan siyaasaa osoo hin taane amantii waaqeffannaa barnoota ni qabaata. Barnoota haala gaariidhaan nuyin kun illee barsiisota sadarkaa wiirtuutti barsiifatee waan naqabu sadarkaa barsiisonni wiirtuu baratan sun dhaloota isaanii deebisanii barsiisaa waan jiranii fi dhaabbanni Oromoo amantii waaqeffannaallee barnoota dhaloota kanaaf ta'u barnoota dhaloota kana ijaaruu danda'u barnoota dhaloota kana wal jala yaasuu danda'u fi jaalala
kabaja sa'uuf sabeeffannaa maatii isaatii kaasee haga hawaasa tokkoo fi haga biyyaatti qabu san ni barsiisaa jechuudha. Ni barsiisaa nuun kun immoo ani dhaabuu fi namoota akkasiitii fi barnoonni amantii waaqeffannaa barnoota nama ijaaruu fi barnoota hawaasa jaalala namaaf kennu waan ta'eef barnoota ni qabaataa barnoota sana hoo baranne immoo jaalalaa fi kabajaan hawaasa faana nu jiraachisa waan ta'eef barnoonni amantii waaqeffannaa waliigalaatti waan bareeda waan ta'eef akkaataa nu hubannaa namaa waan adda ta'eef isaan illee akka kanatti akka nu hubatanii jechuudha. Saniif namni amantii waaqeffannaa siyaasaa fi kitaaba waan kan jedhu kana kitaaba hawaasni Oromoo kun kan qabu dhaloonni mataan isaatiiyyuu mataa isaa kana hoo barnoota barsiisee fi barnoota hoo kennee mataan isaa kitaabaa jedhee waan beekuu fi dhaloonni illee akkasanii mataa dhaloota kanaatu kitaabaa jiru. Amma kan argamnu mooraa galma malkaa madda hawaasi. Galmi kun erga hundeeffamee lafa tajaajila iddoo galmaa argatee galma kana asitti ijaarratee haala kanaan tajaajila amantii waaqeffannaa kennaa jira. Haalli maqaa moggaasa maqaa bu'uurri isaa akkamittiin galma malkaa madda hawaas jechuu dandeessanii achirraa nu ka'ime. Galmoonni dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa kan isaan malkaa fi tulluu irratti xiyyeeffatame akkasumas tulluu fi malkaadhaan kan moggaafame innis madda malkaa hawaas jedhamee kan moggaafameef bakki ka'umsi madda bishaan laga hawaas kun aanaa dandii kana keessa waan ta'eef galmi kunillee madda malkaa hawaas kan jedhee hundeeffateef akka kana jechuudha. Ayyee fayyaa ta'ee hundeeffamni galma malkaa madda hawaas haalli maqaa moggaasa maqaasi bu'uura seenaa Oromoo walitti hidhata qaba. Tulluu fi malkaadhaa walitti hidhata akkasumaan kan moggaa'u osoo hin taane seenaa kaleessarratti hundaa'eet kan moggaafame. Tole kanatti aansuudhaan ati gaggeessaa kutaa barnootaa sinaan jette. Mee ati barnoota amantii waaqeffannaa akkamitti barattee akkamitti barsiisaa jirtu? Dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa caasaa barnootaa akkamii akka qabu mee gabaabinaan naa ibsi. Caasaan barnoota dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa caasaalee jiru kamiinuu dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa barnoota warra isaanii fi barnoota uummanni Oromoo kaleessa qabu kan dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa koreelee barnootati galma dhaabbata haga galmaatti qixa sirrii ta'ee fi koreeleen galmoota dhaabbataa fi kutaan barnoota tokko jiruun barnoota isaanii haala sirriidhaan haala barnoonni itti jiru kanaa fi barnoota warri isaanii duraan qaban kana baratee ta'u dhaloota kana barsiisaa jira jechuudha. Koreeleen barnoota dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa. Haalli tajaajila galmi kun karaa barnootaatiin kennaa jiru barattoota meeqa barsiisaa jira? Wiirtuun barnootaa akka shawaa lixaatitti keessatti kennamaa jira. Barattoonni barnoota haala kamiin oofaa akka jiran meeqa barattoota daawwattoota kennamu. Maddi malkaa hawaas kun barattoota barsiifatullee bara darbee barattoota 6 barsiifachaa ture. Innis kan barsiifachaa ture galma malkaa qallaa koonya heejarsa lafoo jalatti kan argamu jalatti barsiifachaa ture jechuudha. Akkasuma bara kanallee barattoota nama 5 wiirtuu shawaa lixaa koonya heejarsa lafootti barsiifate jechuudha. Kanaaf barsiisota kana immoo isaanis akka barsiisanii baratanii dhaloota isaanii ijaaruudhaaf kan baratan dhaloota isaanii immoo akkamitti ijaaru yoo jedhan warra walitti dhufee fi warra walga'ee sanatu barnoota isaanii barsiisanii dhaloota dhufullee barsiisuu jechuudha. Kanaaf immoo barattoonni bara darban barsiisan sun ammaan kanatti barsiisota koonyaa heejar koonyaa hambootti gaggeessitoota koonyaa sanaa ta'anii hojii hojjechaa jiru jechuudha. Mee kanatti aansuudhaan haalli diinagdee yookaan bu'uurri faayinaansii galmi ittiin tajaajila argatu maalirraa madda akkamittiin diinagdee walitti qabattu? Horiilee kutaan faayinaansii tokko qabu galmi kun faayinaansii sassaabbata jechuudha. Akkasumas inni akka inni faayinaansii sassaabbatu galma kana keessatti dhaloonni galma kana jiru akkasumas qarshii qabu sanaan walitti fidee dhaloota kana barattoota kanallee barsiifata jechuudha. Barattoota kana kan inni barsiifatu immoo dhaloota kana diinagdee hin horre kana ofumaaf diinagdee walitti horee diinagdeen keenyas walii yoo wal qabaanne barnoota kanas barannee tokko yoo wal qabaanne biyya kana ijaaruu qabna jennee diinagdee jirtu kanaan barsiisota kana barsiifannee dhaloota barnoota kana hin baranneef warra barnoota isaa kana hin arganne illee barsiisota sana barsiifannee dhaloota kana ittiin tajaajillaa jechuudha.
Kanaaf dhaloonni kun immoo sagantaa isaanii kanallee haga hin barre kanatti kan barsiisu eenyu jennaan barsiisota hammatti bara darban kana barsiisota 6 fi bara kana barsiisota 5 ta'an barsiisota waliigalatti barsiisota 11 ta'aniif aanaa dandii kana keessatti qixa fi haala barnoonni dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa deemuu fi akka barnoonni dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa barbaachisu kamittuu dhaloota naannoo isaanii fi hawaasa naannoo isaanii qixa sirrii ta'aniin barsiisanii fi jaalala hawaasa isaanii biraa qabanii wal dhageettii fi naamusa warri isaanii qaban sana barsiisonni 11 kun leenjii isaanii erga fudhatanii booda hawaasa isaaniillee naannoo isaanii keessatti tajaajilaa jiru jechuudha. Akkasumas naannoo galma isaaniitti warra barnoota sana itti siqee barateef maalummaa barnoota sanaa fi maalummaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa akkasumas barnoonni sun maalinni hundeen barnoota kanaa maalinni bu'uurri barnoota kanaa maalinni jedhaniif barsiisonni kun akka kanaan gadi qabanii barnoota kana kennuufi jechuudha. Bifti isaan ittiin diinagdee walitti sassaabbatan immoo barsiisotuma kanatu gatii diinagdee tokkoo barsiisaniif diinagdeen maal akka qabuu fi diinagdeen nu ijaaruu danda'a kan jedhu barsiisotuma kanatu diinagdee isaaniitiin walitti dhufee dhaloota kana ijaaraa jechuudha.